Jaalalli faaruudha faarfadhu. Jaalalli wal'aansoodha simadhu. Jaalalli firii hundumaa nyaatamu kan harki nama hundaa qaqqabuu danda'udha. Firiin jaalalaa tajaajila. Sana jechuun gara laafina hojiidhaan mul'atedha. Nagaa fiduuf rasaasaa fi boombiin hin barbaachisu. Jaalalaa fi gara laafina barbaada. Namootatti kan murteessitu yoo ta'u, isaan jaallachuu yeroo hin qabaanne dhuguma jaallachuu barbaanne dhiifama gochuu barachuu qabna. Firiin amantii jaalala. Firiin jaalalaa immoo tajaajila. Bakka deemtu hundatti jaalala babal'isi. Jaalalli waan humna keenyaa oliiti jettee hin yaadin. Wanti nu irraa barbaadamu osoo hin dadhabiin jaallachuudha. Hundi keenya wantoota gurguddoo hojjechuu hin dandeenyu. Garuu wantoota xixiqqoo jaalala guddaadhaan hojjechuu dandeenya. Wanti guddaan guddina hojii keenyaa miti. Jaalala guddaa hammamiitu akka itti dabalamedha. Hojii gaggaariin hidhaa cancala jaalalaa uumuudha. Ani wantoota gurguddaa hin hojjedhu. Wantoota xixiqqoo jaalala guddaadhaan hojjedha. Hojiin jaalala hin qabne garbummaa. Wantoota xixiqqoo jaalala guddaadhaan hojjedhu. Wanti guddaan hammam akka kennine miti. Isa kenninetti jaalala hammam akka daballeedha. Yeroo nama tokkotti seektu hunda sun gochaa jaalalaati. Nama sanaaf kennaadha. Wanta bareedaa. Maallaqa namootaaf kennuu qofaatti gammaduu hin qabnu. Maallaqni gahaa miti. Maallaqni ni argama. Namoonni garuu laphee isaan jaallatu nu irraa barbaadu. Kanaafuu bakka deemtan maratti jaalala babal'isaa. Addunyaa kana keessa beela daabboo caalaa beela jaalalaa fi jajannaatu jira. Beela jaalalaa dhabamsiisuun beela buddeenaa dhabamsiisuurra baay'ee ulfaata. Bakka deemtan maratti jaalala babal'isaa. Namni tokko illee utuu hin gammadin isin biraa hin deemin. Yesuus walii keessan jaalladhaa jedhe malee guutummaa addunyaa jaalladhaa hin jennu. Jaalalli warra sitti dhiyoo jiraniif ho'uurraa eegala. Warra mana kee namoota nu irraa fagoo jiran jaallachuun salphaa. Warra nutti dhiyoo jiran immoo yeroo hundumaa jaallachuun salphaa miti. Jaalala mana keetiiti. Jaalalli waliif qabnu kan jalqabu achirraati. Hundi keenya walitti haasa'e sun jalqaba jaalala.